Hai hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a diinara nyaachuu gadi baana. Diinaaruma nyaanna garuu diinaara jennaani roomaantik diinaariin eegina. Diinaaruma waa nyaachuu gadi bahuu fi kokkuulataa jirti ashittiini. Meekaappii dalagee isin garsiisu meekaappiin kee kun isinitti tolee kafiifa. Isinitti tolee akkam jirame aggaara haala gaariin tolchaa xiqqoo isii ija tolchee hin bebbeene malee qo'aa meekaappi kilaasii wayiitu jira safara kana meekaappii kilaasii fudhadha. Akkamii ofii ka'ama dibataa jiru tole moo hin tolle ishira akkuma garuu fiiltarillee qaba haganan adda addu'an ishee. Uffata laallataa jiru uffata gadi hin bahu yeroo hedduu na rakkisaanii waan akka abaayaa uffadhee gadi baha yeroo hedduu uffata babal'aa wayita qorraa kana immoo maal akka uffatan na dhiba. Ameerikaa namni jiru si akkamitti uffatti dubartiin musliimaa namni jaakkeetti guguddaa kana yoo uffatan gurdii jalaan uffachuun xiqqoon ulfaataa surree uffatanii iyyuu sila aadaa jaalateetii miti warra Ameerikaa yeroo hedduu ka surree uffatu amma understand isin godhe dhugaa dubbachuudhaaf. Inni akkasii jaakkeettii kana dhiyoo tana naa bitee hamzaa dheengadda haara waayyoon naayyoo irraan kunne kophee tanaaf tana nuu bitanii jaakkeettiin baay'ee wanna hedduu bareeddii hedduu oo'iti akka wayita kaameeraa irraatii miti kana caala bareeddi wallaahi hedduu takka narraa bareeddi qaama na guuttee furdinna kiyya kanaa bakka tikashaa hedduu takka ol kaasa jaakkeetti gaafa qal'adheef baga malee. Akkasitti akkana uffadha jedheetiniin karoorsaa jira bara karoora lafa kaa'ataara gurdii tanaaf jaakkeettii tanaa fi fooxaa tanii uffadhe akkam baya jedhee walirratti ilaalaa jira taa'ee. Ji'atti wayita takka waan gabba'uuf yeroo gabba'uu isaa waan bareedaa uffadha jedhee yaada kopheen illee tun illee haarawaa nuu bitamte. Samoona kana haarawaa naa bita jaarsi kiyya. Maashaallah hamzayyee habiibi haaluma kanaan itti fuufeshi. Kunumee akka isiin irraa jirtu isinitti mul'isa. Taate yaa Allah hedduu furdadhe garuu ani kaameeraa irratti wayita of ilaalu furdinni kiyya beekaa lafatti natti mul'atu. Uffanni duraanii tokko natti hin ta'u baay'ee. Akkam ofii nama halkan waa nyaachuu gabba'u fakkaataa xiqqoo isii. Garuu iraanni roomaantikii miti isiniin jedheera. Iraata roomaantikii osoo ta'e kopheeyyuu qaccuqaa ta'etu godhadha malee taanaan godhadhu. Yaa'u ruuzuma nyaannee deebi'uuf. Ruuza bokaarii jedhamu tokko jira. Bokaarii moo ruuza wannaan dalaydu yamaniin dalaydu kana hedduu ruuzni sun lafa jalatti dalagamaa. Foon isaatiif ruuzni isaa hedduu mi'aawa. Isuma nyaachuu gabbahaa jira malee waan guddaallee miti. Nama guddaa wayii fakkaadhe sosocho'aa jira. Riitanii hagaan furdadhe maashaallah gulu maashaallah jechuu malee maaltu jira gulu maashaallah. Inni akkasiitti boorsaa fudhannee deemuu fi yoo akka itti hamzaan asii na cinqaaru hin baatuu gadi osoo jedhu. Achi bakka san naayiliin deemne bakka naayil laga Ijiptii fi Itoophiyaan irra wal loltu san qarqara isaati. As deemee waan aadaa maaltu jira siinii babbareedaa argine suuraa kaane kana suuraa baay'ee kaane danda'a suuraa barana isin gadhiisuu hedu. Achi osoma deemuu suuqa wayii keessa gorree koofiyaa argee hedduu jaaladhe koofiyaa tana. Yerrumatti du'e. Yaa hamzaa koottume jedheen. Hin dhufe innillee gabbitti ergee. Widdii wayii turtee kiisuma isaa tana jaaladhe ammoo biraawunii tana. Fudhadheetumaan kafaliima jedheen maal godhare kafaleetuma. Gilaasii bitachuu dagadhe baay'isoo. Akkana uffadhe akkam fi koofiyyattiin bareeddi. Queen Isabeeliin fakkaadhe. Uummata xaaliyaanii intaloo kiwiinii xaaliyaanii takka. Ariitanii akkasiin bareedu isii maqaqqabaa oole. Ruuza ajajannee eegaa jirra. Baay'ee baara qarreedha bishaan qarreedha naayiliin bishaan irra wal loltan san bira deemne. Nyaanni safara saniitu hedduu qaaliidha. Ruuza bokaarii kana itti talaban kunoo kubsii kanan namaa dhufa kubsiin tun eessaati biyya tamiisi. Kubsiin tunillee biyya qabdi baay'ee shoorbaa waliin nu dhufe. Adda addatti namni wayillee nu faana jira keessummaa wayiiti. Suuraarra mul'isuun barbaadu. Foon hagam gahu tokko an akkamitti akka kana foon bilchaatuuf ruuzni kun adii moo isiniif fakkaataa lafa jala bilchaate jedhanii hedduu takka mi'aa baay'ee.
hedduu takka. Akkamitti akkasii mi'eessaan naan galu. Hagaa wanni an godhuu dadhabee yoo jiraate ruuza Yamanii kana Yamaniidhaan mijar. Yaayuu ruuzni jaraa hedduu takka gaariidha. Nyaannee dhugnee haga wargitanii kan ufin ha hoolaa tokko numarra fixan hoolaan tokko numarratti dhume. Sanuu giloobsii naa kennan giloobsii nyaataa ture ani warabbal kaaba. Ani dura giloobsii maanuuf fidan jedhe. Daan beekan jirru hojii ofii beekan akka ijji as korotte maal mooyaacha'u. Akkasiin nyaannee dhugnee uummata keenya. Arabdichi tokko ammoo gaawwaa arabii jedhee gaawwaa nuu qiqqicaa ture. Diyaafaadha keessummaadha tuni kafaltii hin qabdu. Gaawwaa tana keessa wanni jiru. Wanti xiqqoo takka akka nama qorsa taate nuu buuse. Numatti deebi'ee nuu buuse. Hedduu takka bohaarree kolfinee halkan gaarii dabarsinee turre. Nagaa keessa taa'aa isinillee fayyaa